Ammas waan balleessite an si yaadachiisu. Tasumaa garuu nama hojii akkasii hojjettu fakkaattu. Hacaalutu maal jedhe seete yeroo tokko? Maal jedhe? Hin qaanofneen nama qaanessiti jedhe kan akka keetii kanaan. Balfa baasaa. Hodhu kunoo. Kanuma qofaa? Ashuu Oo, hojii kana hojjetta moo? eeyyeen. Yoomirraa? Guyyaan eegale yaadachuu baadhus ergan eegalee bubbuleera. Tasumaa garuu nama hojii akkasii hojjettu fakkaattu. Akka garbichaatti hojjedhu akka mootitti jiraadhu jedhama mitiiree. Inni immoo maal jechuudha? Anu jechuu koo malee maaliif akkan jedhe hin beeku. Akkasii? Eeyyeen. Afachu garuu mana keenya eenyu sitti agarsiise? Homtuu natti hin agarsiisne ani yaadaan hojii kiyyaaf deema mana keessan ta'uu iyyuu hin beeku. Silayyuu utuu mana keenya ta'uusaa beektee hin dhuftu turte. Maaliif inni hin dhufu hojii kootiin? Isayyuun qaanoftuu hojiidha jettaa? Mana namaarra deemanii kosii funaanuun hojiidha? Hacaalutu maal jedhe seete yeroo tokko? Maal jedhe? Hin qaanofneen nama qaanessiti jedhe kan akka keetii kanaan. Kun immoo maal jechuudha? Inni nama akka keetii kanaaf hin galu. Amma kosii kee funaaniitii deemi ija koo duraa. Isayyuun qaanoftu dhaabbattee taasofta? Tole. Afachume. Hiriyaan kee isheen amma akkati mana namaarra deemtee kosii funaantu beekti garuu. Sirriitti beekti. Tu isuma kosii funaanuudhaaf mana keenyatti marmaartuu fi anaan dhiifama koo diddee? Afachu siin gaafii tokkoon si gaafadha. Siif ulaagaan namummaa maali? Namni tokko siin jaallatamuuf waan akkamiifaa guuttachuu qaba? Kun immoo gaaffii akkamiiti? Dhiisi nan beekaa deebii kee. Maalidha ree deebiin koo? Deebiin kee tokkoof tokko maallaqa qabaachuu qaba. Namni maallaqa hin qabne siif madaala namummaa akka hin kaasne nan beeka. Maallaqa jaallatta naan jechaa jirta? Jaallachuu miti ati waaqessita malee. Ishoo baga nan tolche. Ammayyuu jaalalan maallaqaaf qabu itti fufa. Maallaqa jaallachuu fi hojjetanii fiduun gargarii tole. Maallaqa hojjedhuu fidiitii waan barbaadu sanaaf dhimma itti bahi malee hin waaqessin. Yoomiyyuu ilma namaa fi maallaqa waliin hin madaalin tole. Warri waraqaa kanatti gatii hore maqaa fi kabaja laatee fi akka addunyaa guutuun itti wal bittu taasise ilma namaati. Kanaafuu ana biratti gatiin isaanii waraqaa kanaa oli tole. Pa pa pa. Gorsi kun hundi anaaf akka hin taane. Si qofaaf otoo hin taane fakkaattiiwwan kee hundumaaf naaf haa ta'u. Warra namummaa maallaqatti sharafeef nagaan oole. Otoo hin jabaatti beekee qacamaa mana jaara. Leensuu ko. Leensuu koo naan hin jedhin. Amma mormaa kee dhiistee natti maramtee nagaa nan gaafattu leensu. Baay'ee maqoosta abboo. Waan biraa waan jettu hin qabdu? Maaliin balleesse immoo leensu? Ammas waan balleessite an si yaadachiisu? Dhiisi bareedduu ko. Isan barfadheef immoo dhiifama guddaa. Geejjibni waan hin jirreef taaksii dhabeen si jalaa barfadhe. Balleessaan kee daangaa darbaa jira. Kanaafuu dhiifama qofaan bira darbuun barbaada. Tole kabajamoo abbaa murtii. Balleessaa koo bitaa mirga laalaatii murtoo barsiisaa naaf laadha. Murtoon koon ulfaata. Mee atumti murteeffadhu murtoo siif malu. Tole. Buna gurraacha sinii diimaatti ixaana wajjin siin bita. Amma nage nagaan ooli. Leensuu maalidha wanti ta'e? Balleessaa kiyyaaf dhiifama si gaafadhe miti? Tasgabbaa'ee waan si taasiseef natti qoostaa? Maaliin qoosa geejjibni hin jiru taaksii dhabeen barfadhe siin jechaan jira miti? Isayyuu dheekkamuu barbaaddee? Maafiin hin dheekkamu anis akkuma kee nama. Namummaa kee naaliyaanis dheekkamuu dandeessa. Maalidha ree rakkoon kee? Rakkoo koo sitti himuun barbaachisaadha. Maaf na dhibbista garuu maaf waan taate natti hin himtu. Tole, ergi carraa naaf laattee nan dubbadha. Har'a geejjiba dhabdee turtee haa jennu. Kaleessoo otoo bilbila naaf hin bilbiliin maaf oolte? Hojiirra waan hin tureef. Gidduu gidduutti immoo boqonnaan argadhu hundumatti fayyadamee ergaa siif kaa'an ture. Ani immoo siif deebisaan ture miti. Maaliif? Hojiirra gaafa taatu na yaadatta jechuudha. Ila waa tokkoon sitti mana dhagaye. Harkaa dhabni dawwee nama gooti. Qabaachuuf immoo hojjechuun dirqama. Gaafa ofirra darbeen si jiraachisuu danda'a tole. Hiyyeessi yoomillee hiyyeessaa beeki. Gaafa dhabaa taatu harka namaa eegda. Ija namaa ilaalta tole. Ila leensuu ko. Jaalala keenya har'aa kana booda gaa'ila waan jedhamutu jira boru. Bultii dhaabban. Dhamaatiin koo har'aa qananii keenya boriitiif tole. Kana immoo na hubachuu danda'uu qabaatta. Kana si hubachuu hin danda'u deemuun qaba. Akkas taanan karaan dugdaan daaqqoo siif haa ta'u giiftii ko. Nagaatti. Jimma jimma abbaa jifaari leemman mataa wal areebu ija jibbaan na ilaali. Garaa mana beeke. Eewwayyaaree wayyoo, eewwayyaaree wayyoo.